Seenaa. Bagana kiyaan dhuftan. Obboleessa keessan hayyuu keessan kaameeraa irraanfatee deeme warri isa awwaalee kaameeraa hin fuuneefi nuti kaameeraa finneefi dhufnee jirra. Qabrii san awwaallee kaameeraa keessa kaa'uudhaaf dhufne jechuudha. Yusi kuni kaameeraa abiyyiin abbichuun keessan qabrii keessatti ittiin if kaasu jechuudha. Abbichuun warri abbichuudhaaf boochan warri abbichuun maaliif du'aa jettee iyyitu kolkolee dhageessittiin hima. Kolkolee afaan hin qabne, kolkolee hobobsuu malee afaan hin qabne, tartiiba hin qabne. Taasirraa Jawahariitiitu hidhamee abbichuun Jawaar nurraa hidhee maaliif nurraa hidhee Oromoo hiriira bahaa jettee asirraa iyyiti hoolajjiin yakhrab beet abuuk yaa ibnal qahba. Zahirin sittima sima abbichuun najisaa bar najisa Mahmad Amin hayyuu Harargeedha ajjeesee waraabeessaaf kannee bar yaa ibnal qahba sigala isa saniif ani kaameeraa fiduun kiyya akkamitti si aarsa yaa kalb huno isa saniif hoolaa keessaniif blookiin si godhay bilbila wanniidha Itoophiyaadha blookiin si godha yaa kalb sigala honi kaameeraa kun kan kalbichi keessan ittiin if kaasu yookaan isiniitiitu ittiin kaasa arra abiyyiitiitu du'ee isin hoolayyiin tun hoolayyiin warreen funyaaniin dubbatu asirraa iyyitan jechuudha. Barbo ani deeggartoota Jawaarilleen arkee bar hoolayyi ummata cumaa Jawaariitiitu abbichuun maaliif hidhamaa maaliif du'aa jee warra booyu ummata cumaa akkanaatillee jira barbo yaa ayyaalal kilaab eegasiifu maal abbaa keessaniitiif duuba Jawaarii iyyitarre eega du'aa abbichuudhaa hin fedhin maal haadha keessaniitiifi Jawaariif iyyitan inde abbichuu diqaalaa kanaawu abbichuu kanarra bar amaaraa waliin bar yoo bar gatteesee haasoyte bar irra furmaata harkattaa bar kuni odoo Oromoodhatti beeytaniit isin akkasiif beeytan ani garuu Oromoodhatti hin beeku an kana abbichuu jechuun diqaalaa abbaa hin himanne ka bikka irraa amma dhufe hin beene ka bikka irraa deemu hin beene ka Oromoo hayyootan Oromoo walii qabee mana hidhaa keessatti ol darbe namni barboo dawaafillee nama bar namaaf ni hambisaa bar walii qabeeti ummanni kun maal naan jaa hin beeku qabsoo isaaniitiin aangoo irrattillee ol bahellee ka hin je'in isinii kana tuffatee mana hidhaa keessatti ol darbe jechuudha. Nuti abbichuun eega du'e turee jira ka nuti beenu turee jira ka inni wanni jiru Oromoo tanaatiitu ummata miskiina ummata dafee biyyee namarratti afuu miti turee jira abbichuun turee jira arraa miti bar ka ture ka du'e arraa miti si galaami arra kolkoleen haareetti wanni asirraa iyyituuf hin jiru dhugaa keessattuu ijoollee warreen kaafaa iyyiif hin jettu kolkolee asirratti ol baateen iyyin abbichuun ilmaan Harargee meeqa ajjeese ilmaan Arsii meeqa ajjeese ilmaan Shawaa meeqa ajjeese dura jee'iti yaadi gatteesee udaan irraa kaatee ka uduun dhiqanne abbichuun akkamitti du'aa jettee iyyuu odoon taane okay kabt kolkolee hunda kana kamuka bishaan obaasu malee faayida takka illee hin qabne maal nu godhe nuti abbichuun jiraatee du'ee waa takka wanni inni Oromoodhaa godhu hin jiru nama bar muslima meeqa boochisuu turee barbo boochisaa jiru bar nama masgiida 35 Itoophiyaa san keessatti gubsiisee bar ka ittiin akhiraa masgiida Najjaashiidha xayyaaraan bobeese wanni tana achi maaltu jira keessattuu warreen nuti amantii teenya islaama jettee himantu you call yourself activist god damn it
You never know what the meaning of activist. Hin baranne hin qarane. Ummata bar jecha jechaati le bar dubbachuu dandeenye Facebook irratti hogga dubbatan. Activist ifin jet. Jecha jechaati le bar ummata bar waa takka le dubbachuu beene bar. Ummata bulgu ummata bar sanu waan jettanii fi kana kan hin beene. Suuta deema ga suuta deema. Isin beenaati suuta deema. Ya ayyala al-club isin beenaati suuta deema. Abbichuun mataadhaan gad dhaabata. Zairin sitti ma feetu Awurooppaa keessaa seenta laayivii abbichuu jecha feetu Ameerikaa keessaa seenta laayivii. Ani Zairin sitti ma akka baqalawaadhaatitti kolkoleeta biyya Arabaa irraan kaa'enne. Kolkolee biyya Arabaa waa takka ittiin isaa bu'an. Si galee. Hoolejii biyya Arabaa waa takka ittiin isaa bu'u. Zairin isinitti hima. Ammoo warreen አብቹ የረሳው ነገር እኮ አለ ወንድሜ ምን አለ ሆዴ ምን አለ ባክ ምን አለ ካሜራው እንኳን ተይዞልህ ወደ መቃብር እንኳን ቢወሰደልህ ምን አለበት ማርቀበ ያቦ ካሜራ ላይ ስላሲ ፉደኒ ኦበሌ ዘገየ ገርተሚ ኸይት ንፍኻስቱ خنا سلازنا سجلان ديمو دقبدي توريبا دوغاربي زناش تايدا خنا سجلان ديمو قبدي تورته غرو اودو اسيد اف كورسين خنين دماتا اوغي اكاتا سورا اسين اتيف خاستو اكاتا تموخم بشان اوباستو سيغري اما انغوتنا ابييتيتو جراخن جنمو كورونا فيروسيتيتو بو جراخن جنمو اكامي غاما سيغلا am beran tokko warren abbichuudha jaani asirratti iyyan ifi jolle hoolegi kaafaa oda warra abbichuun akami du'a jette asirratti iyyitu warma funyaani haasawti lakaawe sansan ummata bar abbichuun calim calan qorratti labsa baase anorellatti labsa baase bar sabo manni xeenya warre kaafaa ofin jattu manni kolkoleen tuni hoggoga akamitti yaddan how you think akamitti yaddan koy abbichuun tu'e dhiise marsi godha min li argille no mo is aileen teesan Jawaar Mohammed san mana hidhaa keessatti nu haa taa'u bar manni kun akkana bar ummanni kun akkana bar Jawaar manuma hidhaa keessatti nu haa taa'u waan Jawaar jee dhageenye goona really hidina taataqa fasaamoj hoolejii nama faarsu malee iftaatanii deebuu hin beeyne Jawaar istaatu likki ittiima isa faarsuudhaa miti sigale arra silaa Jawaar Oromoo hiikkachiisuu baate tanaan ifin saaxilu arra sila akka dhiiraatitti boonee deema ture garuu saahibboottan isaa wajji biyya alaatti galaniiti isa booda deebi'an isa booda kun ol dhufan jechu abiyyi eega kuchiisan booda taammaan bayyanafaan biyya keessatti ol seenan arraantan an joollee teenya taarargeetii bita arsiidha ganaa Jawaariititu waanuu godha jettee asii ijjiti carqii ilmaan carqiidha harree hunda harree hoggaa rakkatte qofa waa'ee hidhannoodhaa ma yaadattu harree hoggaa rakkatte qofa jaalmaaroo yaadattu dayyuusa sigala isin iyyuu beeytan malee waa takkallee faayidaa hin qabdanii isini warri Jawaaruma kanaa ukanne namni bar hayyuun hogga ummanni kun hayyuu keenyaa ji'ee itti amane hayyuun ummata dhaga'u ta'uu dhaqaba Jawaar ummata madhagaa hin turre Jawaar tiyya malee yechaa ture tiyya malee ana malee yechaa ture inni yoo ummata hin dhageenye ummanni wannummaan isa jala deemuuf hin jiru ture ummanni kan akka isaa tokko asbaabachuu danda'uu qaba ture bar sigale isa du'aa jiruudhaa jira aboo yooniin ani hin jirrellee kunoo namni kun bikkatiyya haa bu'uu jee ummata wal isin hin barsiisene nam tokko okay an beekamtii yooniin qabaadhe dhufee ani bakka Jawaar bu'ee isiniif hojjechuu niin danda'a jechuudhaaf inni waan beekamtii qabuuf isin birattis inni san dhufee harkana qabee isinii kanaan isinii hoolejii tanaa waliin wal na barsiisuu qaba jechuudha yooniin ani akkanumatti lafarraa ka'ee
anis itti aanaa Jawahariiti waan silaa waan takka takka isiniifin godhaa yoon hin jee isinitti dhufe hin fudhattan jechuudha. Because isarraa hin eeggamti hin goone tana hunda. Si galee hin goone maaliifi anumaatiitu waa hunda beekaa inni ifiifuu qawwatti amanuu hin turre. Namni Amaara arrabsu Gondar dhaqee toobataa jaan. Gondar dhaqee toobataa jaan. Dhaqee Gondar dhaqee Jawahar. Gondar nani hin Gondar dhaqee jira bar Jawahar. Achi dhaqee toobachuudhaaf dhaqee toobaan isaa sun irraa fuudhamuu didde. Jaanoo hunda uffate. Irraa fuudhamuu didde huccuun inni uffate sun. Irraa deemuu didde. Addisu Aragaatis hidhaqe. Irraa deemuu didde. Bombi hundatti dhoosaniiti arihan. Shimallisiis. An keessattuu silaa shimallisii fi kana faate wallahi hin dhaqu. Hin dhaqu kam. Isin Oromoon keessattuu ummata sammuu hin qabne. Hayyuu keessa yoo isin hin dhageenye hayyuu kasiisan harka jalaa fuudha. Ummanni keenya ummanni Oromoodhaa isini warrummaa rakkoo tana hundaafuu ibsaatile. Jawahar qofaa miti beeka. Jawahar qofaa miti. Jawahar tiyya malee jechaa tureemi. Ana malee jechaa tureemi. Eega inni ana malee jechaa ture. Ka isin biyya alaatti boo hin galini taa'ii jettaniini inni kadidu ta'e harka jalaa fudhattanii nama biraa bikka buufachuu qabdan ture bara. Inni fuudhee hallayyaa isin naqe isinis waliin hallayyaa seentan jechuudha. Boo Oromoon kumaatama qabdiiti kan akka Jawahariiti as baafadhaa. As baafadha. Jawahar malee hin jiru hayyuun. Beekaan isa malee hin jiru. As baafadhu deemiti. Wanni asii Jawahar jettee iyyituuf hin jirtu yaaqi. Hid. Akka Wallaggaatitti as baase kan akka Jaalmaaroodha. Hid. Mee Wallagga laale. Sanyii leenca. Leenca laalaa kunoo laala. Isi yayyiin asii laayibiirraa iyyuudhaa mitiiti. Buhoo ilmaan buhoodha. Abiyya ka jiraachisu jiru isa. Abiyya barqa fuudhee Jawaharumaa mana hidhaatitti ol darbee bar. Kolkoleen asirra ol baatee eeyyiti. Kalara jijjiirtee. Jawahariitiitu hurdii uffate nuti isisaa wajjin hurdii uffannaa. Maali hurdii uffatte dhiiste maali? Feesbuuka biicaa goote gurraacha goote kalara jijjiirte the same shit. Isin boorkoodha waan takka hin beektan. Boorkoo hunda. Feetu hurdii godhi feetu gurraacha godhi. Waa takka kalara jijjiiruudhaanii miti dubbiin. Hidhannoodhaani akka Wallaggaatitti yaadi. Sammuu Wallaggatti yaaddu isin sammuun teessan ton udaan daawloot gooti. Sammuu Wallaggaa qawweedhaan deemti. Kolkolee hunda biyya namaa keessaas isin iyyuu malee faayidaa takka illee qabdaniiti. Dhumata dhamaayyuu. Si galee hoolayyiin amma asirraa isin hojii iyyaa turte tun Jaalmaaroon du'ee jechaa turte. OPDO'n asirraa iyyaa turte tun Jaalmaaroon du'ee jechaa turte. Jaalmaaroo ግን አሰልፈው ኳላ እየሄደ ወይንም ከፊት እየሄደ ፍንፍነት ዲሃቹ ጅራ የቻ ጅራ በር ሲገለ አስረ ተሴ ወኒ ዙባላን ሁንዲኑ አስራ እይቲያቹ ከሎን ስታይል ይሄኛ ከለር ቢጫን ስታይል ይሄኛ ከለር ቢጫ ጎቴ ዲስቴ ዋታ ከፋይዳ ተከን ቀብዳል hidhannoodhaan akka Jaalmaaroodhaatitti yoo hidhattanii hin deemne isin faayidaa hin qabdan. Dubbiin hiriira bira kuttee jirti baramma. Hiriirri hafee jira hin jiru. Amma akka Jaalmaaroo sanitti rasaasaan deebisu. Malee akka keessanii uummata hooleyyii kanatti iyyuudhaa miti. Jawahar dhama'aadha Jawahar. Anaatiitu isinitti himaati. Isin dhama'oota deeggartoonni Jawaharis dhama'oota. Bulgu. Sigale namni nama fitti ida. Namni nama fitti ideeti nama wajji karaa deema. Mush akka re'eetti akka korbeessaatti hobobsuudhaa miti. Jawahar oduu akka korbeessaatti hobobsuuti qileeseen. Eenyu wanni isa naqe isaatiitu if naqe hallayyaa isaatiitu if naqe. Isinis waliin isa neeytan. Deema baasaa gaammaan tana. Abiyyi du'uus jiraatus nama Jawahar baasuu miti.
nama Jawaar baasuu miti Zaahiraa walitti himnu asirraa faaruun hin daleetu warreen keelloo uffattan nuti deeggartoota Jawaarii isaaf gaddaa oollee guyyaan irraa kun guyyaa gammachuuti maal gammadda namni mana hidhaa keessa jiraati ሰው ከለሩን ቀይሮ እስር ቤት ውስጥ እየተንከራተተ አቲ አረ ጉያን ጉያ ገመቹት ነማ ማን ሄዳ ከሰ ይሩቲ እገመጣ ሰው ሲኑ ኩራ አከምት ያደን ቆይ አብዬቹን በር ጎተ ነፍጠኛቲ በር ሰቦና ነፍጠኛቲ በር አብይ በር ፍረ ኢሳቲፍ አማሮቲ ኢሳቲፍ ዋን አዳ ሆጀቴቲ በር ነፍጠኞተ ሳኒ ገመቺሴቲ በር ሲገለ አብይ ወን ጅባሙ አማሮታ ከነ ቢረቲ ዋን አፋን ኦሮሞ ዱበቱፊ ተክ ዋን አፋን ኦሮሞ ተክቲ ዱበቱፊ መለ ስላር አብይ አፋን ኦሮሞ አፋን አማራ ቆፈ ዱበቴ ላል ቲቲቺ ኦሮሞ ራኸ አብይ ረታው ዳፍ ሀየማ ኢሰጋፈቺሳ ቲቲቻ ነማ ኦሮሞ ተራኸ አብይ ረታው ዳፍ ሀየማ ኢሰጋፈቺሳ አብይ አጀሱዳ ሚቲቲ ያሊ አጀቻቱ ስላ እትንጎደን ማሊፍ ዋን አፋን አማራ ዱበቱ ፌቹዳ አረገሩ ወኒ ተነሁንደ ኢሰሙደቴ ዋን አብይ አፋን ኦሮሞ ዱበቴቢ ኩቺሰን ጀቹዳ ነምኒ አፋን ኦሮሞ ዱበቱ ኢሳኒፍ ዲና ሚሊሊኪስ አፋን ኦሮሞ ዋን ዱበቻ ቱሬፍ ኩቺሰን ስላ ሚሊሊክ አከ ሚሊሊኪቲ ሚሊሊኩማን ኦሮሞ ንራ ቦቹቱን ሁንዲኑ ሚሊሊክ አከ ሚሊሊኪቲ ኃይለ ስላሴን አከ ኃይለ ስላሴቲቲ ስላ አፋን ኦሮሞ ቆፈ ዱበተኒ ሴናቲቱ ያደተው መተ አደረኑ ነፍጠኛን ኤገ ነምኒ ሁሉቡዳን ኩቴ ፋርሱ ሲዳ ዳቡ ሂፌቲ አብይስ አረብሳ ቱርቴ ዋን አዳ ጀቻኒ ቱርቴ ሲዳ ጉዳ ቶኮ ኸን አጃኢባ ቶኮ ዳብዲፍ አመ ኤጋ አከ ሚሊሊክሰን ደረን ሲዳ ጉዳ ዳብዲፍ ኢሲናሞ አከ ሚሊሊክቲ ኹን ኸ ሚሊሊክ ደረን ኑፊት የቻ ጀርጀርተን akkasuma wajjinu hin qaanfataniiti nuti du'a isaan barbaannu wallahi du'a isaanii fedha kaman an baga du'een jaahaabo akka harargeetitti isin akka keessanitti mitan beeka akka harargeetitti an baga du'een jaa maal fiddan inde akka harargeetitti isin jaa maaliif hayyoottan keenya harargeedha meeqa fixaa ture barbo meeqa ajjeesaa ture bar meeqa gangalchaa ture meeqa qalee waraabeessa kannaa ture bo namni keenya harargeedha meeqaati tu jira arranta na khamiira tokko qabne kana kalangareedha ditti kana ichaade mutala demo hay meeqa jira hedduudha jira manni halakkaw barbo Jawaarille taanaan bar Jawaar qeero kuma shaniiti tu du'eeje qeero kuma shanan du'esan warreen isaanii adaqee hin gaafanne bar rabbi isna jajjabeesuun jenneen maaltu isin feesisa hin jenneen barbo Jawaar من أباتاتشو تامتالاتشو نما أكسين جيني ديتو برارانتنا هل يتف دربي نمني بروان سنهنتا قديتي ورسلا ماتلين كيرون خمني شنين سنهندينو إرادو تيسان دك إيه ججبيسيتي سلا وان سلا قد أف قد إيفي أكسي برادي مطر سنو هنقوني ديني نما أخون سفاتان سينا ديبئتي بيتي إسلاكاتي asii wal faarsuudha miti afaan qulla nuti zaahir isinitti himna dhoosneeti isinitti himna kolkolee akka teessanii tana hin faarsinu nuti kolkoloo hunda isinitti ummata khayrii hin qabne ummata faayidaa hin qabne qawwatti amantaa hin amantu Jawaar qawwatti amana hin amanu bar Jawaar qabsoon khara nagiyaati siin jaabar tabaalande wayyaaneen nagiyaan seente addunyaan humnatti amanti اوكي سمين كوريان تكشونسون هم نوان قبضوف ميشا لولا ميشا اميا وان قبضوف امريكان غدون الدنيا اتون سوداتي اوستيتاو دتجرتي وان برادي ميتي سوريان ميشا وان قمنبي موتمان الدنيا دا ات غرغله دبمسيسي عراق وان ارمني اكا عرباتي تول قوان قمنف garagalani mataa keessa dhawani dhabamsiisanarra dakkan takkaa godhan okay gartanii
liibiyaa akka liibiyaatitti waan arabni wal quban qabneef mataa keessa dhawanii dhabamsiisan jechuudha. Isigale isinoo abiyyirraa iyyaa turtan masgida nurraa jiisaa ture ulamaa'ota nurraa ajjeesaa ture nama keenya fannisaa ture jechaa odoo iyyitanii arra du'ee isaa hogga dhageessan akkam abbaa keessaniitii boochan qoy maal abbaa keessaniitii dhageessanii boochan du'oo maal sirraa irrisanni jiraatu maal si ida maal si ida namichi kun obboleeyyan keenya kawalloodhaa nafxanyaa itti biteeti bar ficcisiisaa ture bar ammallee itti jiraa bar kan lafa walloodhaa akka nafxanyaa marsitee lafa san hunda qabattu kan taasise isaami ani Tigraay irraan dubbadhu Tigraay nuuf diina keenyaati. Sigale Tigraay naaf diina keenya. Abiyyiin amma isin faarsitan kun abiyyiin amma maaliif du'aa jettee kolkoloonni warreen deeggartoonni Jawaar boochuun funi walloo obboleeyyan keenya ka walloodhaa hidhannoo irraa hiikkachisiiseeti fixaa ture bar ammallee fixuudhatti jira. Moo isin Jawaar Maamadiititu maneedhaa keessa isiniif jira lubbuu saasan qofa abaraaruudhaafi lubbuun ta Jawaar caaltu meeqaa jira kumaatama hedduudhaa jira yaaqii dhugaa nama isinitti himuu hin qabne isiniiti nama dhugaa isinitti himuu hin qabne isinii kolkola isiniitiitu nama aada nama taa'ee Jawaar tokkicha maneedhaa keessatti eeggatu kadeemee ni dhanne yaaqii nuti jaalmaaroo qabne yaaqii yakrabbeeta abuukum zaahir isinitti himnaati. Jaalmaaroodhaan nuu jira Jawaarii mitiiti Jawaar kan Oromoo hiikkachiisee bar maal abbaa keessanii biddan nama qawwatti amanu Jawaar isin ummata qawwatti amanu ummata gaafa rakkatee jaalmaaroo jedhumii boo isin saree hunda arra deebitee kolkoleen asirraa abbichuu etti ummata suuraa piroofaayila kaayateetuma deemu gowwaa hunda hoolayyi ummata ifteheetillee deemuun beeyne isin ummata wal faarsaatuma deemu yaaqii nuti isiniin faarsinu haqa irratti deemnee dubbanna iftaanee dubbanna ani baqlaawaadha yoomuu taanaan nama iftehee deemu malee nama namaan deemuu miti deemaan nama dhaga'uti iftehee nama deemaan biyyuma hunda keessattuu kolkolee akka teessanii tanan dhaga'an biitti tun akka isin daaraa taatu kan taa'ise eenyu Jawaarii bar tokko bala inni kun uumeerraa bar barattoonni Oromoodhaa hanga isaan yuunivarsiitii Bahar Daar keessatti dhuman caal ja'uun turre moo Maamad Amin hanga ajjeefamee waraabee isaan nyaadhamu caal jee taa'uun turre feesbuuka isaatirra maal abbaa keessatti fiddan bar ilmaan Oromoodhaa hanga isaan dhuman namichi kun taa'uu ture bar dhamaan isin faarsitan kun Jawaarummaan kunu kolkolee hunda isin namni qaamni mootummaadhaa hanga taayyeen isa arrabsee waameeqa isaan ja'u dhamaa silaa ta'uu baate usee hin taa'u ture jecha keessa biyya san keessaa baheeti kara jaartii isaa godaana ture fasaan bama honuuno sigale dhamaa ta'uu isaati qaamni mootummaadhaa taa'ee isarratti barreessuu eegallaan tuffachuun qabu biyya san keessaa fiiguu qaba ture akka qeeroo jechuun tan hidhannoon harka jirtu qeeroon ummata waa takka illee harkaa illee hin qabne qeeroon sigale barboo Daawud Ibsaadhaa kana maaltu gaqqabee jenneeti barboo nuti saboo Daawud Ibsaa kun maaliif hin lolle maaliif Oromoo tana ni dhachiisine jenneeti nuti ajaa'ibuu ture lakkaa miskiinticha waraabee isaatiitu itti wal gahe moo warri silaa asii hayyuu Oromooti jennee asii ilaalaa turre hundinuu hattuudha taate hundi isiidha bineensa Kamal galchuudha hattuudha waraabee isa warri sila isa jala deemuu ture hundinuu hattuu taate jechuudha goobanoota hundinuu miskiintichi waraabee isaan marfamee lakkaa taa'uu ture way dubbataare kophaadha ta'eeti garuu akkasuma wajjiinuu Daawud Ibsaadhaa dhiira ta'uu isaa nama Oromoodhaaf yaadu ta'uu isaa nama Oromoo hin gurguranne ta'uu isaa gowwootan akka Jawaar kana kan Amaaraa madaraajataa labbatee asii kara Gondareedhaa fiigu odoon ta'in sigalemi ka asii Gondareen dhaqin bikka takka illee hin dhaqini Daawud Ibsaadhaa harka lama jalaatiin jaalmaaroo jaaree hidhachiisee harfaadhaan itti kannee ani
dhaaba keessan kun ummatatti isinii kanneetiin jira isinin je sigale hanqa isin udaantan isin beeka hogga isin afaan bantan laagaa taysan tan keessa waan isin beekuufi harka laba jalaatiin hidheetti kanne gurba sila isin arraan tana jaalmaaroodhaa nyaachistan oromoon sila akka mataa ol godhattee hin deemne taasistan jechuudha mataan haa bulu daawud ibsaadha mataan si haa bulu dhugaa rabbi wallaala keenyaatiitu akka nutiin kun sirratti duullullee nu taasise dhugaa tokko ka irratti hin duulin hin jiru mataa kiyyatti qabiiti tokko beekaa oromootti qabiiti wallaalaa oromootti qabii tokko ka daawud ibsaati irratti hin duulin hin jiru ijoollee wallaggaa waan hin ta'in bar wallaggaan tun bar ummata callisaadhaa bar dhugaa callisaan dubbatan gartani teenya tuni hidhannoo hiikkatteeti ceetee galti arra garuu jaalmaaroon isa tokkicha qofaatiitu akka leencaatitti boonee deemu jireechu qilleessa san keessa warri silaa oromoon jala fiigaa turte hundinuu mana hidhaa keessa kunoo gurdii ummanni itti kaa'ee mana hidhaa san keessa deddeemu jiran keelloodhaan keelloo gurdii isaan achi mana hidhaa san keessa kaayatanii deemaniini asii nutis keelloo uffannee jirraa jaanii asirraa nu iyyitan namni Jawaar jaalatu namni Baqqalee jaalatu nuti oromoodha inni kan nu jeeti waan isaan deeman san dhoorka ture namni eega biyya qabate oromoo hidhadhu jechuu qaba malee du'a jalaa lubbuu teetana baasii hidhadhu jabaadhu jechuu qaba malee oromoo hiikkadhu jechuu hin qabu hiikkachiisaa turan arra garuu wanni isaan oromoo irratti hojjetan sun mana hidhaa keessatti isaan kuchiiste jechuudha amma eenyubbaa isaatii baasare eenyubbaa keessanitti iyyitan wanni isinitti iyyitan abiyyi nafxanyicha afaan oromoo kana dubbatu odoon ta'in nafxanyootaa wajjii waliigala isaantu irra isinitti as dhihaata maaliif jennaan abiyyi sila afaan oromoo dubbachuu baate arra garaa isinitti hin jabaatu sila afaan oromoo dubbachuu baate waan afaan oromoo dubbatuuf garaa isinitti jabaate sigale maaliif oromoodhaa miti bineensi haadha malee abbaa hin beeku ilma maamaatii bara maamaan eessarraa akka fidde isa inni hin beeku bara qilleensa naannoo kamiitirraa akka isa fidde hin beeku lokeeshina kamitti meeshaa si qaceelchitee akka isin irraa fuute hin beeku bara maal taatan kanaaf amma hundumaafuu abiyyiin muka bishaan obaasuu ni beeka waan biraa hin beeku footoo ka'uu ni beeka hin beeku qabaa ganoo geessaadhaaf higgabbaale kaameraan qabrii keessatti fuudhaati abbichuu waliin awwaala maaliif namichi footoo ka'uu fedha malee nama biyya san akka isin lolli irraa dhaabbatu wanni godhu abiyyi bar dhamaa ta'uusaa nama qabsoo karaa nagaa tana didee tigrootatti lafaa ka'ee wanni ta'e tigreen maalitti faranjii tana hunda jaalattee jaarattee isaanii wajjii walii galtee wanni taate ummanni gaafa angoora jiru lafatan hunda hidhatan faranjii hundaa walii galan faranjiin tigraay cinaa dhaabbannaa jechaa jirti har'aan tana si gale abiyyi bikka deemutti inni sareedha har'aan tana nama dhamaa ta'uu isaa silaa abiyyiin suyyuu masminfaa ajjeesuu hin qabu ture amaari kun bar ummata bar udaanuu malee bar sammuun isaanii kun yaanne bar jibbumaa jecha suyyuun faa ajjeesan jibbumaa jecha abbaa tsaajee faa ajjeesan ajjeesuu hin qabdu ture ummata gurguddaa addunyaa bira beekamu kana silaa lib gootee kuchiisuu hin qabdu turte habiibii maal akkantaa yaa kalb si gale amma hoolayyiin asirra abbichuu ettee iyyiti yaa akee shamaran dulloonni tokko asirra teessee abbichuu etteen iyyin mittaa gabii koone hijin naagbii kan na ciqaash hiji ati dhoqqee qaama keetiitu ofirraa hin jijjiirin
siifiifuu dhoboda qaama keetii kana wanni hin jee saabunaanuu dhidhiqattee firraa wanni hin ta'in asirra teessee abbichuu jettee eeyyita. Abbichuun kanuma ilmaan Oromoodhaa lafarraa fixe. Baga du'ee siin akka baqalawaadhaatitti maal abbaa keetii fidda. Baga du'e nama masgiida 35 guutuu gubee bara. Ummata na'alata abbichuu tokkichaatiitu du'e asirraa iyyu. Masgiida inni gubeef akkamittiin iyyin nama amantii tee balleessuudhaaf tattaafachaa ture bara. Nama ilmaan Oromoodhaa lafarraa fixaa ture bara. Nama ulamaa'ota keenya fixaa ture bara. Jibba amantii teenyaa qabaachuu ture bara. Oromoo akka Oromoodhaatitti akka isii wal jibbitu gargar qoodaa ture bara. Aniyooniin asii jimmarraa ka'ee wallagga dhaqe wallaggaa fi jimma wal dhawaa jechaa ture bara. Kun akkamitti isiniif hin galleessin? Egaa soo kanaaf hoolayyi asirra teessanii keelloo Jawaariitiitu uffate nuti isin uffannaa jettanii feesbuuka kee feetu hurdii feetu gurraacha feetu adii goggodhaan oolin kalaraanii miti kan qabsoon dhuftu hidhatta taanaan akka jaalmaaroo kanatti hidhadhuuti sossoohi cinaa dhaabbadhu afaan irraa asirraa bulgaa kee kana firra gad hin dhiisin. Okay? Asirra tetteesseen dhudhuufin hidhatta taanaan akka jaalmaaroodhaatitti hidhadhu. Siigale namni mana hidhaatirraa isaan san baasuu danda'us jaalmaaroo tokkicha malee hin jiru. Hoolayyiin asirra teessee Jawaariitiitu kana jee Jawaararra maal jee no Jawaar maal jaa Jawaar Amaaraa maddaraajat allabbat jechaa ture duraanuu naatiitu isinitti hima ilmaan haadha nyaate. Amaarri hidhachuudha qabaa Amaarri jaaramuudha qaba jechaa ture bara. Yaa kolkole OMN irra taa'e hayyuu keenya jechaa turte wanni bulguun asirra teessee hadhugaa jirtutti himtaniiti. Na alata hunda Amaaraan seennummaan sunu Amaara inni nu Amaaraa bara. Amaaraatiitu kas jaa malee namni Oromoodhaa tokko miidiyaa Oromootirra taa'ee miidiyaa OMN ka Oromoon dhaaberra taa'ee Amaaraa maddaraajata allabbat Amaaraa mattaaxaqa allabbat hin jiru. Diinaaf namni dhaamsa gurguddaa akkasiisan hin dabarsu. Eegas boodaa bara Amaarri ka if jaaru eegale. Jecha Jawaarsaniini bara Amaarri ka if jaaru eegale. Garuu Oromoo irra deddeemeeti hiikuutu akka sareedhaatitti. Abaarsi Oromoodhaa wayi lafa bu'aaree jaabeetee keessattuu namni keenya. Jennaan yaa waylak siigale jennaan namni keenya wallahi siilaa udaanu jiru udaan kee hudduu ta'e keessa goggoga. Beerran tokko asirra teessee Jawaar akkana jee Jawaar akkana yaa akhi jaarsa dhabdeetii deem galiitii heeruun hiji deem asii fuula kee fuula lama gootee qaamni kee asii gadiin kookaadhaa asiin meekaappii dibattee teessee nutti naaseen nobody need you. Siigale uumaa rabbi sittiin uumin Faatuma gurraattiin asirratti ol baatee meekaappii si agarsiisuudhaaf nama asirraa iyyiti Jawaar jettee qabsoo bilaash kijibaan fasaam. Siigala ummata gaangee hunda abbichuun du'e baga du'e alhamdulillah abbichuudhaa fi kan isa fakkaatu hunda rabbi lafarraa fixuu jenna. Oromoon akkasitti nagee harkanna nuti. Siigale deeggartoonni abbichuudhaa qalbiin isin haa cabxu arrallee wiliifillee hin fayyina isin. Ummata gaafa masgiinni rabbii gubatu sagaleen tahin ulamaayin hidhamtu sagaleen tahin odoo namni salaata jiru masgiida keessatti bombiin itti ol darbamte sagalee hin tahin. Obboleeyyan keenya ka biyya Arabaa keessatti hidhamanii kaan du'aa kaan dhukkubsataa rakkoo meeqa harkaa odoo isaan jiranii cal jettanii tattaa'aa turtan. Abbichuun kana hunda bar odoo beekuu cal jee bar minaa gabbaanyiidhaa bar. Isinii kun ummata sammuun ta'e isan hin taleen akkamitti nama kanaaf yaaddaniidha baran. Akkamitti yaaddan? Akkamitti boochan isinii kun nama kanaaf? Badhu gaa dabdi Oromoo hundun bara goggaa gowwaadha bar ummata ajaa'ibaatii bara. Caalaa harar farshoo jaasi
Dama maal abbaa keetii farsoo jetta deem itti koollee uffadhu de joor jecha waliin haal abuuk yaa dama deem fasaam ya fas mahabar liji kun baqlaa waadha iftee nama dubbatu nama akka keetiitti feesbuuk irra taa'ee joor khaanin gammachiisaadhaaf no zaahir dhugaa jirtu callaa jirtu sitti himaan joor isaatiitu hallayyaa if naqe deem ifaa baasu ummata tortoraa hunda dhamaayyuu sigale namni nama isaa hidhachiisa sigale namni hidhannoo hin qabne waa takka namni hidhannoo hin qabne faayidaa takka hin qabdu caala harar kayettu ati yoo meeshaa ittiin dhaltu hin qabne intaltiin madhala akkasi biran teenya beek yaa'u bulgu kala raasii jijjiirattee teessa deeggaraa Jawaar Zahir sittimna Zahir sittimna akka biitii tun cabxu ka godhe tokko guddaan Jawaari kashoora guddaa taphate kashoora guddaa taphate Jawaari Oromoo hiikkachiisee asi naannoo hunda keessa deddeeme maaltu naannoo hunda keessa isa oofe Jawaar bar sila akka Jawaaritti nama sammuu qabu silaa ta'e aktiivistii beekamaadha addunyaa bira beekamtii qaba fudhatama qaba dhaaba tokko jaarratee sila asbahu qaba ture akka jaalmaaroodhaatitti nama sila dhaaba tokko jaarratee asbahu qaba ture si galee garuu hin goonere an baqlaa waadhaan isin hin jeebo ati jechaan oolee nama iftehee dubbatu waaniiti hin faarsuan gaafa Jawaar waan gaarii hojjete ni hin faarsa gaafa inni immoo taakko uffatee kana echaa deemu eegalee miilaan jalaa fuudha ay wattama okay dhugaa jirtuun isinitti himan of kabajijaa maal abbaa keetiitiin of kabajaboo kun Facebook akka jaati Mustafa Abdurrahman wuta bayde makkeessa if kabaji baa keetii kun Facebook akka jaabar wuta dhama wuta kasi if kabajijaa mana abbaa maal abbaa keessanii fiddan kun Facebook akka Zahir isinitti himnaati harree hunda yoomuu taanaan nama iftehee deemu'an nama xiqqishoo takka nama lafa gad hin laalle'an akkanaa jee likkiidhaan isinitti himan akka keessanitti naman faarsu'an dhugaa jirtu irratti yoo nama hojii deemtan nama hojii deema ummata dhamaayyuu hunda hoggu nama faarsaa oolti Jawaar jetti wanni 8 uffatte asii Jawaar yoo jaalatte deemii hidhadhuuti ittiif dhoosire mana hidhaadhaa san seenii bombii hidhadhuutiif dhoosiiti deem bas hid deem namni Facebook irra taa'een iyyuuti hooleyyii hunda kuni farshoodhaa miti yaa badawoota ummata badawa kuni buna jaamalaal bunnaው ከስዳሞ ጣኑ ያለ ያየን አምላክ ያገናኘን ቡና ጃመላል isin silaa'uu gurraachee isin injaanii isin beeytanii adiyoo isin injaanii isin beeytanii akkanatti yoqicanii isin garsiisan malee hin beeytan maali badawoota le shuf hullaal buna laal shuf buna adii jaamalaa hun si galee an baqlaa waadha dirqama isin kaafaa'oo taataniif deeggartoota Jawaar taataniif anaatiitu asirra isin kaaye iftehee nama deemuun isin hin jaan nama iftehee deemu'an okay shoka bitizakum muharrat ta nama oromoodhaaf yaadu kan akka jaalmaaroodhaaf feena malee nuti kolkolee akkanumatti iyyitu baardaar dhayitee amaara fakkaattu shawaa dhayitee shawaa fakkaattu harar dhayitee harar fakkaattu arsii dhayitee arsii fakkaattu no we don't need it in fen waan akkasiisa nama murataadha feena nuti qorraat noo nyaaman falligoo khawga ganta amara daqe amara to feen hundi Jawaar xabiyaa akkasii qaba Jawaar xabiyaa akka jawweedhaati Jawaar ibaab noosu aytaawaqam khanaatiitu fuudhee hallayyaa isa naqe Jawaarii fi Abiyyi akka tokko sigale Jawaarii fi Abiyyi akka tokko Abiyyi buna qica Jawaar dubbi qica ummata lama walitti dhufee jechuudha khadubbii qicuu fi khabuna qicu
Kama dafiltare. Wanni asirra dhaabbattee asii iyyiti hundi. An takkallee keessan hin faarsu an. Hin faarsu isiniif. Bakka hin dalanne hundi isiidha. Lameen Oromoodhaaf waa takkallee hin goone. Oromoo dhabamsiisan. Mararaa guddinaa jee barboo. Namni masaraa mootummaa nama Oromoo heeka masaraa mootummaadhaa san seene yookaan ifiin bada yookaan Oromoodhaan badaa jee. Zaasee tan kasum. Sigale. Iyyitan asirra beerani fiifuu butaantii akkatti uffattu hin butaantii silaa namni kara fuulduraatiin uffattu tan garagaltee kara duyda duubaatiin uffattu faadhaa asirra ijaa barsiisanuu akkana itti yoo akkana gajjette furriin irraa buutu. Dhiirtinis warreen amma asirraa aartu tuni warra hancufaan shamiza jiifatu mata bulguu mata kanaati. Yaaqi deemiftee yaaqi qoshaasha deemitiftee xurii hunda hedduu. Dhugaa jirtu isinitti himna nuti. Hussein Muhammad አማርኛ ደግሞ እንደ ጉድ ነው የምናነበው። ወጣን ሆቱ ነዱራ ኡልኹቴ ሲገሌ አማርኛ አስተምርሃለሁ ሲምበርሲስ አፋኒስ አከሲ ነገቲኑ ጅራዳ ፈያኑ ተሃ አብቹሞ ውሰዱለት ኢታይፋዋሉ ወኒ ሃተው ሸዋየን ሀቱደ ሸዋን ዶሌ ሸዋዳ isin injirtan isin warren hacalu nyaate faayida takkallee qabdan isin warra foto hacaluudha profile godhatee fiiguu beeku isin warra siidaadhaan naannoo isin faayida takkallee qabdan ምንም ነገር basaastuudha isin basaasaatti isin keessa guddata goobantoota isin gale dhiirti teessanis goobanaadha shamarran keessanis goobanoota waa takka faayida takkallee qabdan utaaluu qofa beetan muka qabatanii kana jechuudha beetan isin faayida takka hin qabdan hin jirtan bakka namni hacaaluu dhabee profaayila qofa kaayatee hin ta'u hidhateeti silaarraa tanasee diina kana dhabamsiisa ture garuu waagaa yellaachummaa gartani so kanaaf faayida takkallee hin qabdanii isin hin jenna nageetti jiraadhaa fayyaanuu tahaa jaaloon keessan du'ee jira namni isin jaalattan abbichuun keessan kutee jira fuudhaatii geessaadhaafi waliin awwaala sheexaanni itti haa kaasu suuraa isaa itti kaasee isiniif haa olaa daddarbu abbichuun keenya fayyaada qabaa hin duunee jetti. Prime Minister office keessa nama hedduudha taa'ee waan abbichuudha post godha. Namni Oromoo kaachi keessa jiru hedduudha jira. Khabaruu akka abiyyitti maxxansee gadhiisu peejii isaati irratti peejii isaati irratti maxxansee gadhiisu hedduudha jira. Isini gaba tana dhugaan jirtu fudha. Hoolayyi iftaatee deemuun beene hundaatiitu asii asirraa keelloo uffattee asii biicaadhaan asii iyyiti nutti amata raawuma takka jala deemaa oolu iftaanee deemnee akii nuti baraasaachin ነው እኛ የምንንቀሳቀሰው በሰው አይደለም ነገetti jiraadha ኔትወርኪን ከየዳበቴ jira dhaabbatee dhaabbatee egaa wallahi qoomoo albaqqa qoomoo shawaanis ni iyyiti beete maaliif shawaadhaa zaayir hoggaan itti meenfeetu beete shawaanis warra waa faarsu kanarraa tokko bara kijibaan